Sena addunyaa keessatti lakkoofsa biqiltuu miiliyoona hedduu guyyaa tokkotti dhaabuun rekkardii qabattee kan turte biyya Hindiiti. Itoophiyaan ammoo rekkardii Hindiin miiliyoona 60 dhaabuun qabatte dachaa shanii oliin caaluun seenaa haaraa galmeessifte. Dhimma kana ilaalchisee Dr. Gammadoo Daalee ogeessi kunuunsa uumamaa imaammata dinagdee magariisaa qabaannus akkaataan addunyaan itti nu hubatee fi kan hojiirra oolchaa turre wal simaa hin turre jedhan. Biyyoota jijjiirama qilleensaatiin miidhamaniif. Abukaatoo ta'anii akka mormaa turres qabataman kanumas godhaa turre. Biyya keessatti yoo deebiinu raawwiin isaa haala saniin fi akkuma duraan kaasuuf yaale haala asii kaanee hamma istiraateejii irratti asii kaanee hammana hir'isna kan jedhu kaayamee jira. Haala saniin qindaayamee hojjetamaan turre. Jijjiirama qilleensaan sadarkaan amma irra jirru yaaddessaadha kan jedhan Dr. Gammadoon biyyoonni guddataa jiran dhiibbaa warra guddatanii dandamachuu osoo danda'anii of saaxilus jedhan. Hojiin kunuunsa naannoo akka biyyaatti armaan dura hojjetamaa ture bu'aa hanga barbaadamu kan hin finneefis haasawa waltajjii qofaaf waan tureefis jedhan Dr. Gammadoon. Rakkoon guddaan kan ture wantoonni keessumaayyuu xiyyeeffannaan seektara kunuunsa naannoo kunuunsa qabeenya uumaatiif kenname. Kan waltajjii bira darbee qabatamaan lafarratti jijjiirama fideen turre. Amma hoggansa kamiyyuu yoo fudhanne sadarkaa kamiyyuu federaala kaasnee hanga godinaa fi aanaatti yoo deemne waa'ee qabeenya uumamaa kan hin leellisne arginu. Qabatamaan garuu qabeenya uumamaa kana kunuunsuudhaaf haala jiruuf jireenya hawaasa keenyaa jijjiiruu danda'uun akka itti fayyadamnuuf maaltu hojjetame yoo jedhan wanti hojjetamu faallaa isaati. Biqiltuun miiliyoona 300 fi miiliyoona 53 ol guyyaa tokkotti dhaabbate ergaa gurguddaa qabas jedhan. Hoggansa haasa oduun ta'an hoggansa hojjetee agarsiisu waan arganneef. Ni dandeenya walii abboomamnee hoggansa keenya duukaa hiriirree wantoota akka galmaatti kaawwamne fiixaan baasuu ni dandeenya kan jedhu. Biqiltuu dhaabuu qofaaf odoon ta'an kanaan boodaas ajandoota gurguddoo ta'an kan hawaasa hirmaachisan irrattis akka milkaa'uu danda'an kan agarsiisan jedhee fudhadha. Kaka'umsa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadiin rikardiin galmaa'e ogeeyyii kunuunsa naannoofis haamilee guddaa ta'ee jira jedhan. Lakkoofsi biqiltuu akka naannoo Oromiyaatti dhaabame qofti rikardii biyyi qabattee ol ta'uun ammoo seenaa uummanni Oromoo biyya kana keessatti qabu ifatti kan mul'ises jedhan. Seenama jalqabaa irraallee kaasnee yoo fudhanne Oromoon hawaasaaf uummata waan jedheef du'u waan jedhe san godhu. Karaa biraatiin biyyattii kanallee yoo fudhanne uummanni Oromoo fi hoggansi Oromiyaa kan biyyattii tana deegoo don ta'an utubaa biyyattii tanaatiin. Akkuma tokkummaan dhaabne tokkummaan kunuunsun galma hidame milkeessuu qabnas jedhan Dr. Gammadoo Daalee.